Haraamun alaykum, dhiiga walii jigsuun, qabeenya walii saamuun, gurra walii balleessuun isinirratti haraama jedha Rasuulli keenya sallallahu alayhi wasallam. Inni ol bahee miidiyaa irratti namaa ceebeessu, ebela tarrabsit, kaat kaafira jetteen, kaat faasiqa jetteen, yoo inni akkas hin jiraatin sirra deebi'a. Rasuulaa tasubbu, hin arrabsinaa, hin arrabsinaa. Anaa miti beeka jedha, anaa miti, Nabi Muhammadittu akkana jedha sallallahu alayhi wasallam. Laa tasubbuu, hin arrabsinaa, al amwaata, warra du'ee qabri jiru. فباب الرضا قد فتيح ودوا الفؤاد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota keenya bakka jirtan marattu, salaamni Rabbii lagaa fi gaara qaxxaamuree onnee irraa burqee qilleensa irraan isin haadha qabuuti. Har'aa maal qabannee isinii dhiyaanne? Haqa muslimni muslima irraa qabu lama qofa keessaa dubbadha. Lamuma dubbadha, lamaan sunilleen kan yeroo ammaa kana diigamee jiru, kan islaamni hedduun harkaa hin qabne jechuudha. Haqa muslimni obboleessa isaa kan muslimaa irraa qabu. Kana haasofna xiqqoo. Sun wanni hedduun namaa balleessee jiru hama jechuudha. Hama. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam "Atadruuna mal ghiiba?" Hama jechuun maali beeytu jedhee Rasuulli gaafate sahaaba Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Rasuulillah. Qaaluu "Allahu wa rasuluhu a'lamu", nu hin beeynu, Rabbiif Rasuula beeka jette sahaabaan Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli akka jedhe: "Dhikruka akhaaka bimaa yakrah", obboleessa kee waan inni jibbuun isa dubbachuuttu hama jedha Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Obboleessa kee tokko badii inni hojjete yoo ati miidiyaa irra baatee dubbattee himte, inni dhagahuun yoo inni jibbe, hama jedhama. "Dhikruka akhaaka bimaa yakrah", obboleessa kee waan inni jibbuun dubbachuudha. Hama jechuun kana jedhe Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Nama tokkotu Rasuula gaafate: "Ara'ayta in kaana fi akhii ma aquul", yoo wanni an irraa hime ka inni jibbu sun, ka an jedhu sun, yoo innummaan qabaate hoo, mata guddaa jedhee yoo inni mata guddaa taate hoo, ilkelesh yoo inni ilkelesh qabaate hoo, yaani duudaa jedhee yoo inni duudum sun qabaate hoo jedhee namni tokko Rasuula gaafate. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam akka jedhe: "In kaana", caqasabo, "in kaana fiihi maa taquul faqad iqtabta", yoo wanni at jetteen sun inni kee jiraatte, isa hamattee jirta. "Wa in lam yakun fiihi maa taquul faqad bahatta", yoo wanni at jetteen inni hin qabne, irratti kijibdee jirta jedha Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Kana qofaaf miti, gurra walii balleessuun ka ammaan tan namni miidiyaa irra bahee gurra walii balleessu kanaa miti. Gurra walii balleessuun dhorgaadha. Islaamummaan oduu hin qabu. Yaa nama muslima dhagaye, Rasuulli gaafa hajjatal wadaa gaara Arafaa irra dhaabbate akka jedhu: "Inna dimaa'akum wa amwaalakum wa a'raadakum, inna dimaa'akum wa amwaalakum wa a'raadakum haraamun alaykum", dhiiga walii jigsuun, qabeenya walii saamuun, gurra walii balleessuun isinirratti haraama jedha Rasuulli keenya sallallahu alayhi wasallama. Rasuulli akkana jedha bakka biraat: "Kullul muslimi ala almuslimi haraamun, kullul muslimi ala almuslimi haraamun damuhu wa maaluhu وعرضه"، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. مسلمني مرتي مسلم الرتي حراما، dhiiga ijaa jigsuun, qabeenya isaa saamuun, gurra isaa balleessuun haraama jedha Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Ka amma namni ol bahee miidiyaa irratti namaa ceebeessu, ebele akkana jedhe, miidiyaa social channel kee guddifachuudhaaf gurra obboleessa keetiin balleessin, akhii ويا أختي. أكسم رسولك صلى الله عليه وسلم: "بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم". Hingaya hammeenyaaf, badiidhaaf, macsiyaadhaaf, yakkaaf namaa gaya namichi obboleessa isaa muslima tuffachuun, yakkaaf hingaya jedha Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Akkasuma Rasuulli akka jedhu: "Laa yadkhulu aljannata", jannata hin seenu eenyu? Laa yadkhulul jannata qattaatun. Eynamaamuun kuttichi kutteen jannata Rabbii hin seentu jedha Rasuulli kenna sallallahu alayhi wasallam. Tokkoffaan kana kaan irra dubbadhu gabaabinaan. Rasuulli waan inni jedhu walumaan dhageenye jira. Gurra walii balleessuun haraam. Hattan isa birattuu isa dubbachuunu haraama isa duuba dubbachuu dhiisi. Ka nama kumaatamaan lakkaawamu irratti social media irratti ol baatee obboleessa kee gurra balleessitu. Yoo inni balleesse karaa isa argachuu ni dandeettuun barbaadi mokkorii dhiif wanni kun hin taatu jedhii itti himi qaabsisi yaadachiisi gorsi malee isaa siiyyuu hin beekne ol kaatee social media irratti dubbatta obboleessa kee. Yaadi mee nama na daawwataa jiru. Gurbaa si baana bar intala aboo si baana bar na laallala tasa waan isin jedhu akka tasa dhagaye. Akkasuma lammaffaan haqii musliima kabade wal arrabsuudha. Wal arrabsuudha. Haqii musliimii walirra qabu allaa yasubbahu bighayri haqqin. Obboleessa kee dhugaan malee hin arrabsin. Hayyan kaana mayyita. Nama jiru tahuu nama du'u tahuu hin arrabsin. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkana jedha bar. Rasuul sibaabul muslim fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Muslima arrabsuun fusuuqa. Ajaja Rabbii keessaa luqqa'uudha. Gurra Rabbii laafuu dhabuudha. Wa qitaaluhu kufrun. Isaan loluun ammoo kufriidha jedha Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Akkasuma Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa biraa keessatti laa yarmii rajulun rajulan bilfisq. Namni tokko gurbaan sun gurba abaaramaadha. Hin jedhu gurbaan tokko bahee gurbaan sun gurba abaaramaadha. Faasiqa kaafira hin jedhu yoo gurbaan inni jedhuun sun akkas hin qabaanne illa irtadda alayhi jechi inni jedhu usuma deebi'a jedha Rasuul. Subhanallah obboleessa kiyya laalladhi yaa obboleettitii. Waan xiqqoo tokko seeta in lam yakun saahibuhu kadhalik yoo at namni ati arrabsit kaat kaafira jetteen kaat faasiqa jetteen yoo inni akkas hin jiraatin sirra deebi'a. Rasuulli akkan jedhaami sallallahu alayhi wasallam. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam hadiisa bira keessa maal jedhe almutasaabbaani maa qaala fa'ala albaadi minhuma hatta yata'addiya almadluum. Jechi Rasuulli jedhe tokko lamaa miti. Obboleessa kee of eeggadhi siin jedha. Wanni keessatti ammaan tan deemaa jiru nama du'e qabrii jiru fa'a arrabsuun hoo. Laa tasubbul amwaata jedheemi Rasuul jecha Rasuula kana akkam godhaa jirta. Laa tasubbuu in arrabsinaa. In arrabsinaa anaa miti beeka jedha anaa miti. Nabi Muhammadittu akkana jedha sallallahu alaihi wasallam. Laa tasubbuu in arrabsinaa. Al-amwaata warra du'ee qabrii jiru hin arrabsina. Fa'innahum qad afdaw ilaa maa qaddamu. Waan hojjetanii dalaganii wal gahanii jiranii hojii isaaniitiif isaan walitti dhiisaa hin arrabsina. Rasuulli akkana jedha sallallahu alaihi wasallam. Min al-kabaa'ir badii gurguddoo irraahi. Yakka gurguddaa irraahi shatmu rajuli waalidayhi namichi haadhaaf abbaa isaa arrabsuun zamana obboleessa kee arrabsuu miti nama waliin amantaa takka irra jirtu arrabsuu fi kana qofaa miti namum zamanni kun zamana haadha ofiitu arrabsan si gala. Wanni jechi si galu jira. Zamana haadhaaf abbaa isaatu arrabsu. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam namichi haadha isaa hin arrabsin jedha Rasuul namicha tokko gaafate duuba Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam hal yashtumu rajulu walidee yaa Rasuula dubbiin ajaa'iba namichi akkamitti haadhaaf abbaa arrabsa hin arrabsa hin ta'uu miti kun namni haadhaaf abbaa isa dhale hin arrabsa jennaan Rasuulli alaihi salaatu wasallam qaala na'am eeyyeen hin arrabsa akkamitti jedhee gaafannaa rasuula akka jedhe yasubbu rajulu aba rajul fayasubba abaahu wa yasubbu ummahu fayasubba ummahu akkana jedha rasuuli sallallahu alaihi wasallam nama tokko gabbahee haadha nama gurbaa takka arrabsa gurbaan sunillee ma haadhatii arrabsite jedhee haadha isaa arrabsa haadha namaa arrabsee haatii isaa arrabsamuun inni haadha isaa arrabsuudha jedhe rasuul sallallahu alaihi wasallam wal arrabsuun waan yakka gurguddaati. Eeggadha obboleessa kee kan musliimaan arrabsin hadaraa dhaamsaan sii qabuttu kana. Dhaamsaan sii qabuttu kan lamaan sila dabaluu barbaada viidiyoon hin dheerata aganuma sirraa gabaabsa aga sagantaa biraatti walitti deemnutti nagayaan naa tura walaakin viidiyoo kana godha sabiskiraab godha laayikii godha shayaa godha nu jajjabeessa kommentii teessan babbareedduu san nu barreessa namni viidiyoo tan laal kommentii nu barreessi kommentii nu jajjabeessa. Nu jajjabeessa waan ta'eef kommentii nu barreessa. Obboleeyyan kiyya, hedduu isin jaaladha. Namni islaamummaa irraa waa barachuu barbaaddu, gorsa islaamummaa babbareeda kana dhaga'uu barbaaddu, viidiyoo keenya subscribe godha, maatii nuuf taha isiniin jedha. Share godha warri share godhuu geettan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.